Gurbaan diimaan sun har'as waa cimaa qabatee gadi ba'eera. Namoota baay'ee iyyisiisaa jira. Gurbaan diimaan eenyu yoo jettanii yaa qayyuu lij warri jechaanii turanii warra gamaati. Jaallatamaaf kabajamaa goota keenya Jawaar Mohaammadii. Gidduu kana yoo ilaaltu ta'ee gadi ba'ee battaluma gaafanni ani kitaaba eebbisiisuufanii kitaaba hin gaabbu jedhu gaafanni jedhu gamanaa gamasii gaafanni ammas BBC afaan Oromoo irrattis Amaariffa irrattis afgaaffiidhaaf dhiyaatee yaada kennu sooshaal miidiyaa kanarraa wacuu bo'uu jalqabeera namni baay'een. Egaa gurbaan diimaan irras waa qabatee gadi ba'eera. Waan hin ajaa'ibsifadhu keessaati. Sammuuf dandeettii waaqni rabbi isaaf kenne ajaa'iba. Nama waan qabatte cichu, nama duuban deebine, nama saba isaatii falmuudhaaf illee yoomillee taanaan duubatti hin deebinedha namni kuni. Nama dhugaa dubbachuurraa duubatti hin jennedha. Jawwee bakka jirtutti galatoome jenna. Maaliif beektu Habtaamuu fa'aa dabalatee baay'een nama gadi ba'ee bu'aa jira, wacaa jira. Maalumaaf akkasitti dubbattade? Yaa jira keenya wanti beekuu qabnu namni tokko mirga dubbachuu qaba. The right to expression, the right to speech. Yaada isaa mirga ibsachuu, mirga dubbachuu qaba. This is natural right. Mirga uumamaan nuu kennamedha kun. Yaadni Jawaar Mohaammed sirrii haa ta'uu sirrii hin ta'ini garuu yaada isaa ibsachuu keessatti mirga guutuu qabatu namni kun. Jaallannus jibbinus. Sababa kanaatiif gadi ba'anii wacuu iyyuu uu jechuun hin barbaachisu jechuudha. Tokko tokko immoo nan argaa sooshaal miidiyaatti baheetu Jawaar jedha birrii qabamnaan akkas godhata. Birrii maalitti godhani obboleessoo? Birrii Ameerikaattuu dhiisee dhufee biyyatti doolaara lakkaa'atan biyyatti diyaaspooraa ta'anii hojjetanii sooromanii dhufanii gamoo adda addaa ijaaruu hoteela adda addaa ijaaruu abbaa qabeenyaa guddaa investera ta'uu danda'an biyya sana dhiisee dhufe. Biyya sana dhiisee Itoophiyaatti gale. Kanaaf rakkoo qarshii tiyyisiisatu hin taane rakkoo garaa tiyyisiisatu hin taane waan isaa galee dhugaa lafarra jirutti isa iyyisiisa. Isa dubbachiisa. Amma jaallatanus jibbitanus ummanni keenya Jawaar Mohaammadii fi Dr. Lammaa Magarsaa hin jibbattanii yaaduun gowwummaadha. Baay'ee gowwaan ta'ina jechuudha. Kanaaf fayyummaa arrabsitanii hamaan bayina. Yoo dandeessan akkuma inni afgaaffii sana yookaan interviyuu BBC afaan Oromootiif kenne sana irratti jedhee dhaqaatii taa'aatii yaadaan wal falmaa akka nama barateetti akka nama beekaatti akka nama biyya gaggeessaa jirutti namoonni waan inni dubbate kun waan inni barreesse kun isin aarsu kitaabni sun hin eebbifamne. Kan utuu inni eebbifamne akkas akka misaayiliitti sodaatame gaafa eebbifamee biyyatti gadhiifamee ummanni dubbise akkam ta'uu deema. Kitaaba utuu hin taane kun misaayila. Ajaa'iba. Kanaaf namoonni kitaaba isaa sodaatanillee yaada isaa sodaatanillee karaa borcamuutti kaatanii dhiisaa rakkoo hin qabu. Innis yaada isaa dubbatu isinis yaada keessan dubbadhaa. Ummannis kallachuu dhaggeeffatu kan isaa sirrii ta'e kan dhugaa jirtu lafa kaa'ee kan abbaa itti tolee fudhatu. Maas hin cinqisiisu. Maas hin rakkise. Tokko tokko waan amma isaa ruubii isaa waa tokko dandeettii tokko beekumsa tokko dhimma siyaasaa wal qabate waa tokko hin beeknetu
Social media FB kan irratti ba'ee TikTokii kan irratti ba'ee arrabsa Jawaariin. Way way. Wal beekna waan ta'eef dhiisaan arrabsinaa namicha kana dandeettii isaa nu miti addunyaa beekaa. Warra arrabsaa jirtanis amma isin geessanii nama dubbatee ganda tokko amansiifachuu hin dandeenye ta'uu keessan namuu beekaa. Galatoomaa kanarra caalaa. Yoo itti isinii dabalee ittuu caalaa boossu waan ta'eef meeqa isin ga'a.